Namichatu jedhan Waaqayyoon gaaffii gaafate yookaan immoo ni kadhate. Namtichi akkas jechuun jalqabe. Yaa Waaqayyo, waggaan miliyoonni tokko si biratti hammamii jedhee gaafate. Waaqayyo immoo akkas jedhee deebiseef. Mucaa ko, innoo waanuma akka sekondii tokkooti jedhe. Namichi immoo akkas jedhe. Doolaarii miliyoonni tokko hoo si biratti meeqa ta'aa jedhee gaafate. Waaqayyo immoo akkas jedhee deebiseef. Badaa miti. Akka waan sharfee yookaan duudee shilingii tokkooti jedhee deebiseef. Namichis immoo akkas jechuun Waaqayyoon gaafate. Maaloo doolaara miliyoona tokko akkanaaf kennitun si kadhadha jedhe. Waaqayyos akkas jedheeni. Tole egaa sekondiidhuma tokko qofaa na eegi jedheeni. Kun egaa wanta qoosaa qofaadhaan irra darbamu miti. Yookaan immoo itti bohaaruu qofaadhaaf miti. Egaa wanta nuti beekuu qabnu yookaan asirraa wanta nuti barachuu qabnu tokkoffaan qabeenya dura mootummaa Waaqayyoo barbaaduutu murteessaadha. Qabeenyii fi wanti kaan dabalata isa kanaati jechuudha. Maatiyuus 6:33 irratti kan argannudha ta'a jechuudha. Inni lammaffaan kadhannaan dandeettii mala herregaa hojjechuu qabaachuus miti. Hariiroodha. Hariiroo abbaa fi mucaa gidduu jechuudha. Gaafa kadhattan akkas jedhaa kadhadhaa jedha yaa abbaa keenyaa jedhee jalqaba. Kun immoo Maatiyuus 6:9 irratti argama. Inni sadaffaan Waaqayyoon kan barbaadu jecha bareedaa malaa fi tooftaa cimaa ittiin waa harkaa baafannu miti. Garaa cabaa fi gad of qabummaa barbaada. Faarfannaa 51:17 irratti ni argattu. Wanti Waaqayyo jibbus wanta namni gochuuf dandeettii isaa gonkumaa hin qabnes isa gowwoomsuuf yaaludha. Ofumaa hammacama jedha Galaatiyaa 6:7 irratti. Egaa wanta isin ajaa'ibu Waaqayyo wajjin jiraachuun, Waaqayyoon kadhachuun egaa bu'aa qofaaf miti, jireenyaafidha. Qabeenyaaf osoo hin taane jireenya argachuufidha. Sagaleen Waaqayyoos duraan dursaatii mootummaa Waaqayyoo barbaaddadhaa. Inni kaanitti isiniif dabalamaa jedha. Kana jechuun namni dursee mootummaa Waaqayyoo barbaaddate qabeenya waan lafarraas egaa dabalataan argata jechuudha. Isa kanaaf dursinee kan nuti barbaaduu qabnu isa hundumaa gararraa ta'e, isa hundumaa of keessaa qabu mootummaa Waaqayyoo ta'uutii qaba jechuudha. Namni dursee yookaan waan hundumaa dursee mootummaa Waaqayyoo barbaaddate qabeenyas waan hundumaa achi keessaa argachuu danda'a. Kanaaf iyyuu egaa hundumti keenya guyyaa har'aatii kaasnee waan darbu waan lafarraa osoo hin taane mootummaa Waaqayyoo haa barbaaddannuun dhaamsa keenya. Kun egaa miidiyaa keessan kan isin irraa barattan waan gaarii irraa argattan yeroo hundumaa jechuudha. Gonfoo miidiyaadha. Kanaaf namni kamiyyuu sabiskiraayib gochuudhaan maatii nuuf ta'a. Hiriyoota keessaniifis qoodaa. Namni kamiyyuu akka argachuu danda'utti egaa miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib gootanii hiriyoota keessan hundumaaf immoo qooddanii maatii akka nuuf taatan isin gaafanna. Waan isin barsiisu, waan isin bohaarsu, waan isin bashannansiisee wantoota isin barbaachisu irraa argattan yeroo yerootti qabannee waan isiniif dhufnuuf namni kamiyyuu maatii nuuf ta'uu hin dhiisinaa. Ilaaltan irra darbinaa mallattoo sabiskiraayib jettu ishee diimattee jirtu sana gadi qabdanii maatii akka nuuf taatan gamanumaan isiniif dhaamna. Isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaa. Nuuf jiraadhaa, yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jenna.